Haalli jalqaba turee fi haalli amma ture tokko miti. Wallahi akkuma argaa jirtan mucaan umrii 14 daa'ima qacalee ganaa lafaa ol deemaa jirtu. Viidiyoo illee kaasuuf namatti hin tolu. Garuu namoonni gariin yoo kana arganii onneen isaanii tuqameetuma mucaa kanaaf rahmata godhaniif jecha viidiyoo kaasa malee kaasuu hin barbaachisu. Wallaahi nama rifachiisa. Madaan keessan madaa keenna, rakkinni keessan rakkinna keenna, buqqaatiin keessan buqqaatii keenna. Har'a bootaan itti argamnu magaalaa Adaamaa hospitaala guddaa Maramiin keessatti argamna. Obboleewwan keenna warra Walloo ka miidhamanii hospitaala ciisan isaan biratti argamna jechuudha. Hadiyyaa wayii isaanii qabannee dhufne. Hadiyyaa san ijoolleen keenya warra social media irra jiran karaa aappii mootiin warri baranii wal barsiisaa jiran Markazun Nuur ka Shee Adam Hasanii fi Muslim Ustaaz Muslim Muhammadiin durfaman nullee isin waliin jirra jedhaa itti nuu himaa. Madaan keessan madaa keenna, rakkinni keessan rakkinna keenna, buqqaatiin keessan buqqaatii keenna, camnani keenna camnana keessan camnana keenna jedhaniiti isinitti nu ergatan warri as keessa jirtan. Akkasuma qarshii Itoophiyaadha naannoo 100,000 fi wahii isaaniif gumaachanii jiran. Nama 20 olitu as keessa jira. Kanaaf markazoonni biroo, markazoonni hordoftoota hedduu qabdan, nama dhibbaa ol qabdan, 200 qabdan, warra Wolloo ka magaalaa Hadaamaa jiranii fi ka boota biroollee jiran quba nuu qabaadhaa. Warri nu waliin argitan ka asitti mul'atan kun jam'aa Iyaam jedhanii warra urga jalqaba irraa urga gaafa warri miidhamtoonni Wolloo as seenanii Ramadaana keessas Ramadaanni haga bahes waliin jiru jechuudha. Amiirri isaanii kunoo isaan argitan kana. Isaanis nuu galateeffadhaa, jam'aa kanas namni itti dhiyaattan nuu jabeessaa. Jam'aa hedduu takka hedduu takka boota jiranitti nama muslimaa bahaa haga humna ofiitiin bira dhaabbataa jiranii jam'aa kanallee bira nuu dhaabadhaa. Warra waan kanallee qindeessee akka nama kan itti tajaajilamuu danda'u akka nama itti gaafatamuu danda'u warra nuu mijeessaa jiru. Kanaaf warri asiin dura asitti dhuftanii Ummata kana laaltanillee ulfaadhaa galatooma ammallee warri Walloo qarqaarsa barbaadan hedduu takka qarqaarsa barbaadanii. Inshallah anillee waan dabalu hin qabu ustaazni keenya ustaaz Mustafaan haasawanii xumuranii. Inshallah namoonni akkanatti ergaa biraallee yoo qabaattan jama'aan iyaam isin wajjin jira bakka feetan nu argachuu dandeettanii jamaa islaamaaf dhaabate waan ta'eef kana isinii dhama. Amma inshallah kallattiimaan haasawallee dheeressuun irratti gara waan qabanneetti deemna. Nama 20 kanaaf qarshii 5000 yoo kennine 100,000 ta'a jechuudha. Naannoo qarshiin muraasni ho'ee irraa ni hafti. Namoonni lama kan manarraa deddeebi'aa waan jiraniif sanillee bifuma sanii ilaalla. Mee wal gaafannu yaa jamaa ummataa Uummanni keenya kun yoom haara galfataa taa'ee rakkachuuf yoom bakka argata utuu qabuu dhabee ta'e salphata. Haara wallee dhufanii hanga ammaatti xiyyiitiin keessaan baane na fakkaatu keessa jira. Akkasuma keessa jira. Inshallah rabbi isaan illee nu haa aafiyu rabbi illee isaan aafiyaa rabbi nu haa godhuu fi homaa achitti hojjenna achitti illee hojjenna. Dubbiin kun furmaata dhabnaan daran jabaachuu yaqiinii hayyatri koonu ta'ee. Ijoollee achi waan kana niyyatti illee ustaaza keenya ka waan kana asiin gahan illee jamaa kanallee ka dhufee akkanatti isin ziyaaree waan kana asiin gahe illee du'aa gootaniif. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار خير guddaa rabbi isaanii haa kennu. Akka isaan nu yaaddatan kheyri guddaadha rabbi isaan haa yaaddatu nagaa rabbi isaan haa godhu markaza nuur jettani nuura irra irra irraan rabbi haa dha'u qoma isaanii imaan rabbi haa guutu. Fashallaan agarree kiyyoo aduwwiin kaa'ee ummanni buqqa'ee dhufee biyya ga'e addunyaan jallisee jaannu laala taa'ee kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dha'ee baay'achuun nuuf yakka ta'e. Maal jettanii isin maal seenaa reetti Argamaan qabatan Booda dhufnee nama haaraa. Haaroo dhuftanii? Maal isin miidhame isin? Fireen nu kee jedhamu. Isin keessa jirtu? Hundaafuu Rabbi isaan bira haa dhaabatu, Rabbi isaan bira haa jiraatu. Rabbiin furmaa isin haa godhu. Keessanoo maa inni? Inni biyya armaa ta'e. Asii keessan. Armaan na baheeti. Asi dhahee asiin bahe. Ahaa. Miili lamaanuu? Mee lammanu. Mee lammanu. Amma isin sibiilli isin keessa hin jiru kaase? Sibiilli hin jiru. Bahe. Isin miidhee bakka san? Miila kana na dhibe. Inni kun nagaa qaba. Xiyyiitiin duratti bu'e nagaa qaba. Kaani amma. Achumaa kanaafan goge. Achuma. Oduu kun Yeroo nu gamtoomne mala wal gaafannu arfaasansa amma yeroon facaafannu dhimma biyyoomarraa dhaabbanne hin daawwannu rabbitti hirkanne acha tarkaanfannu gamtoomne hirmaannaan boritti hin qaanfannu. Ammas Hayilamaariyaam keessa irraan baane fooqirra baanee mucaa kana tokkicha jira nu jennaan ziyaaruu dhufne. Haalli jalqaba turee fi haalli amma ture tokko miti. Wallahi akkuma argaa jirtan mucaan umrii 14 daa'ima qacalee ganaa lafaa ol deemaa jirtu. Mucaan kun ummatuma kaanii wajjin ummatuma gurguddaa amma silaa ziyaaree dhufne wajjin miidhamee as jira. Umriin isaa ganaa ta'uu wajjin haalli inni keessa jirullee baay'ee nama sodaachisa. Nama rifachiisallee. Rabbiin isaa afiyaa rabbi haa kennuu fi rabbiin isa haa dhaqqabu. Ilmaan akkanaa iddoo akkanaatti waan akkanaa irraa arguun wallaahi waan hamilee nama cabsu. Nuti har'a umrii kanaan hundi keenyaaf gaafachuu qabna. Mucaan kun umrii 14 wanti haganaa irratti raawwatamuun waan baay'ee ulfaatu. Viidiyoo illee kaasuuf namatti hin tolu. Garuu namoonni gariin yoo kana arganii onneen isaanii tuqameetuma mucaa kanaaf rahmata godhaniif jecha viidiyoo kaasa malee kaasuun barbaachisu. Wallaahi nama rifachiisa. Wanti guddaan rabbi isa haa dhaqqabu. Rabbiin asii isa gahe ammallee rabbi isa haa aafiyu rabbi aafiyaa kennuufi. Akkuma argaa jirtan kana miidhamni isaa adda arguu jirtanii. Wallaahi kana waan jedhee itti ibsu illee nama dhiba. Ibsuuf illee nama dhiba waan inni keessa jiru haasahuuni. Namni viidiyoo kan argitan yaa saba keenyaa yaa uummata keenyaa namni namummaa qabu nama umrii haganaa irratti waan akkanaa ni raawwata wallaahi ni ulfaatti. Maraafuu hundi keessan namni waan kan argitan rabbii jedhaati mucaa kana bira dhaabadhaa gargaara. Haga dhufee naannoo guyyaa 15ti na fakkaata akkasuma mi? 15 tareera. Torbaan sadi akkas ga'ee jira ta'e inni argate kam? Wanti kun akka dhageettan Hikimina kana. arganne nama. Maal sababaan hikiminaa dhabeef maali? Maatti beekna nuyi kun wannoon barsa garaa garaadhaan kennan. Lafti nafti isaa hin qorre qoru malee hin hodhinuu hodhineen dhowaa jettiin dhuftee laaltee laaltee ta'e. Akkuma dhageettan kana kaasa gara naannoo iddoo kanaan kennutti jira. Jaran akkitti ibsan wallaahi nama dhiba. Akkitti ibsan akkitti waan kana haasa'an nama dhiba. An jechoota illee waan fayyadamee haasa'u illee jechoota illee hin qabu. Wanti guddaan isinii dhaamu rabbi jedhaati namni waa rabbi isinitti beeku mucaa kana bira dhaabadhaa mucaa kana haa gargaaru akka yaalamu haa goonu mucaa kana isiniin jedha. Warri markaza Nuur jazaakumullahu khayran rabbi jazaa keessan isin haa kafalu sababa keessan dhufnee mucaa kanallee argine rabbiin isinirraa haa jaalatu warroonni biraa ammoo markaza kana sababaa godhattanii fakkeenya godhattanii hundi keessanuu waan rabbi isinitti beekun hirmaadhaa bira dhaabadhaa isiniin jedha kana sanatti geessa 5000 kennaafii jirra insha Allah namoonni viidiyoo kana argitan mucaa kana bifa kanaan hin laalinaati hundi keessaniyyuu irratti hirmaadha isiniin jenna asumaan dhaamsa kana dabarfanna. Taani ammoo bakki isinitti Rabbiin kadhatuu fi du'aa'ii godhuufii hin dagatinaa. Wanti guddaan du'aa'ii caala hin jiru. Rabbii mucaa kana nu haa aafiyu, bakkaan nu haa gahu jettanii yeroo salaattanillee yeroo hundi keessanuu akkuma amantaa keessaniitiin du'aa'ii nuu godhaafii tana amaanaa isiniif dhaamanna. Fashallaan agarree kiyyoo aduwwiin kaa'ee ummanni buqqa'ee dhufee biyya ga'e addunyaan jallisee jaannu laala taa'ee kanaaf kana jechuu baadhus maqaa dha'ee baay'achuun nuuf yakka ta'e kanaaf nu dhaale salphinni ati goonuu ta'ee gargaarsa keetiinii. Namni jiruun argaa waan seenaan katabu gita bittaan kophaa nurraa tulan qabu.